كابا إلما أفورو كل كلو وهاك تكون أمين كابا جم توتاف جالة تم توتا داو توتا تلفزيوني أو سي إني أوردو توتا من تا أورتوكس تا دو بيا لاف بيا كيسا كنجرتان هندوم توكيسان بغا غويا فانو غوفتا كينيا يسوس كريستوسين إسين جي جيتشا إغا غويا هرامو أيان نفانو غوفتا كينيا يسوس كريستوس أكامين كابا جامي أولي مال فكاتا مالي رابرا نيغر فوت راتمو مالي رابرا چودان دينيا سي وليو جنين ماري نيغونا نوغدوت أببان كينيا قوموس أببان والدكيدان ميد أكسان نوغدوت نيارغمو إساني وجنين تورتي نيغونا أما قوبي كيني تمورات نولين ترا ega abakin randurs baga guyafanno oftakin yesus kristosin isingen isinjeda ega akuma bekam oromo marabrat ayani fanno kun akamanta orthodox tawaidotis alo atehin alana ginyaf kabajan akatajajilam akka kabajami oles nibekna ega ayani kunille فنون موتي أيانو تاكي ساسا توكو دا أكا يونيسكوتيس غالمايتي نيارغما كبي يونيساتي چودا أيانا كرار رتيس نموني بيالاتي بيه كيسا بيو تدادارا إرتر غمانيرو مي أيانا فنو غوفتاكي يسوس كريستوس باركو ملماف جاكنا أكا ميتر كتاني أيه ورسيسا باي إغاري داكا أياني مسكالا يوكين أياني فنو أيانا منامان تورتو دوستو عيدو إثيوبيا كباجو كيسا ساتوكورا أيانا أدبا بايت كباجا مودا أيانا منا كريستانا ألات بامي باليطا كبا كبان كالاتي أدداتين تنا قداتون جدي والتي ياهي والتي نوفي والتي دبلمي إتي كباجو دا كيسو ما كفين فيني كانات مو أدبا باي مسقالاتي كانين كباجا مي أولي أيان كوني أيانا بيا كانا قفتون تاني ايان بيا لساتي كاني ادي لدنيا دي يونسكو رتس كان قال ما يدا ايان نكون فاينا وجو والقباتا ايان نكوني جرينيا كريستانو تا وجو والقباتا ايان نكوني بجاكي غنى دوكنا كيسا غنى كيسا باني برات بو بوك برات بو اسا وجو والقباتا ايان نكوني غا داموتي تو إفا أمبورا إبسنا إبسما داموتي يوكين مو تأمبور ركون مو بكا داداتي والي تلوفيتو ودوتو كتفا واي سينا هادا جيفتي إلاني راكاسي يوكين مو موتي إلاني راكاسي تو سببا كاناتي نغا يان نوارانا كبا جامي وكما لما فكرا جا يانا غاري دا يانا بيسا سيرو ماك أبيسا تين كانين نكبا جامي أبوتيني باباسوني سرات أرغمودان قامولين موتما سرت ارغمودان اكسمو موبيكتون منا كريستانا رت ارغمودان فارفاتون لي دبري اددارت جيران منا كريستانا اددار جيران تجاجلتوني مارغيتو تدبلتي اكسمو مو ولدالين اددا ولدادو كابو تدبلتي ولدا قلقلو تدبلتي اكسمو سمو ولدا سلاسي لي دبلتي ولدولين كانين كانيس كاني رت ارغمني اياني كون حالو اتين كان كبجميدا akkasumas immo samnumti adda addaallee fakkeenyaafi warra gaamoo yookiin gaamoo kan jedhamanillee jiru asiin finfinnee kana keessa kan jiran samni gaamoollee irratti argamanii sagantaan kennameefi faaruu kan dhiyeessan ayyaana akkasiitu kabajamee ayyaanni kun ayyaana waltaati ayyaanni kun ayyaana hunda ilaallatudha ayyaanni kun ayyaana kiristaanonni hundi irratti argamanidha waan ta'eetiifi ayyaan kun baay'ee gaarii natti fakkaata nan baay'ee natti toleera jechaadha maaliifi ayyaan kun kara nageenya isaallee yoo ilaalle seeroma qabeessaatiin dhaqame seeroma qabeessaatiin kabajame seeroma qabeessaatiin farfatame seeroma qabeessaatiin sirni afuuraa achitti raawwachuu qabu hundi isaa raawwateetudha kanaafiyyuu ayyaanni fannoo kan baranaa kun haala gaariitiin haala afuurawaa ta'eetiin حالة جلالة قبون حالة تقمة قبون حالة ولي قلتة قبون حالة ولتا إنساتين الأوان تأتي في أنا كلال شكوت تاكن أردفتي ساكن متوكوتي ساكن أرغبتي سي مرساري تي ميديا دار اللي كان ناجرو اللي
ayyaanni kun ayyaana gaarii akka ta'e ayyaana bayeessa akka ta'e akkatti nu badde. Iyyeen abbaa keenya baay'ee gaariidha. Mee egaa akkuma beekamu yeroo jalqabaatiif natti fakkaata yoon hin dogoggorre ayyaana musliimaa wajjiniin fakkeenyaaf moolidaa wajjiniin walirra bu'eeti jira. Egaa akkuma beekamu immoo biyya keenya keessatti musliimni kiristaanis amantaaleen kan biraas jaalalaaf kabajaan tokkummaadhaan nageenya isaa eegsisee yeroo gaddaas yeroo gammachuus walii wajjiniin kan tureedha. Sabni keenya uummanni keenya hundinuu jechuudha. Egaa ayyaanota gurguddoodha jedha kun gama amantaa musliimaatiin obboleewwan keenyaatiin ayyaana guddaadha. Ayyaana gara keenyaatiin gara ortodoksiitiinis ayyaanni fannoo bakka guddaa kan qabudha. Kanaafuu walirra buusaa wajjiniin wal qabatee, haala biyyattiin keessa jirtu wajjiniin wal qabatee, nageenyaa wajjiniin wal qabatee, kan sodaatamaa jirus ture mee kanaan wal qabatee maaltu isinitti dhagahame akkamitti ilaaltanii isa jedhus? Hayyee akka waranaatti addadha. Akka heeraa fi seera biyya kanaattis amantoonni ayyaana qabu waggaa keessatti ayyaana kan kabajatan qabu. Mana amantaa Ortodoksii Tewaahidoo ayyaanota gurguddaa yookiin ayyaana kabajattu addabaabaatti kabajattu keessaati tokko ayyaana fannoo masqalaati. Inni lammaffaa ayyaana cuuphaati. Akkasumas immoo kun akkuma biyyattiitti iyyuu ayyaana kabajamudha. Hojiin illee kan guyyaa sanaan hojjetamne, waajirri illee kan cufamu, kaalaandariin illee kan cufudha. Dabalatee immoo gama obbolaa keenya warra musliimotaanis amantaa musliimaa keessattis warra musliimaatiinis immoo mawlidiin yookiin immoo dhalachuu nabiyyu Muhammad jedhanii kan isaan kabajan innis ayyaanni kunis ayyaana guddaadha. Kaalaandariin yookiin immoo lakkoofsi biyyattii kanaa hin cufa. Waajirri adda addaa cufaadha waan ta'eetii fi beekamtii kan qabudha. Garuu akka carraa ta'ee barana walirra bu'ee ayyaanonni kun walirra yeroo bu'anii mootummaanis haala kana qaama ilaallatu wajjin dubbachuudhaan ansaanii ganama kabajatanii nuun immoo sa'aatii 7 jalqabame addabaabaayii masqalaatti kan inni kabajame haala nageenyaa wajjin wal qabatee haalli nageenyaa akka nu badheetta kan ilaaletti haala gaarii ture. Sochiin magaalaa Finfinnee kana keessa jiru sochii tasgabbaa'aa ture. Haala amantoota kana lamaan yoo ilaalle amantoota wal kabajanii waliin jiraatanidha. Amantoota waliin tokkummaadhaan waliin jiraatanidha. Amantaa walii kabajanii kan jiraatanidha. Musliimnii fi kiristaanii jechaadha. Amma akkuma seenaa irrattis arginu akkuma iddoo adda addaatti umurii keenya keessattis arginu bakka adda addaatti walumaan jiraatama wal kabajanii jiraatu wal jaalatanii jiraatu walii ta'anii jiraatu namoonni tokko ilaalshan taane kan qabaatan jiraachuu danda'u. Ilaansa uummata kiristaanaa amantaa musliimaa ta'e namni tokko kiristaana kan jibbu jiraachuu danda'a. Kiristaana keessas immoo jiraate musliima kan jibbu jiraachuu danda'a. Ilaalchi namaa addadha waan ta'eef. Garuu amantaa sanatti amantaa ortodoksiitu amantaa musliimaa jibbaa yookiin immoo amantaa musliimaatti ortodoksii jibbaa kan jedhu hin jiru. Amantaa wal jibbi jedhus hin jiru. Amantaa wal balaaleffadhu jedhus hin jiru. Quraannis kana barsiisa natti hin fakkaatu. Kitaabni qulqulluus immoo kan inni barsiisu nama kamiyyuu nagaadhaan wajjin jiraadhu, nama kamiyyuu jaaladhu akka mataa keetti jedha kitaabni qulqulluus yoo ilaalle. Sababa kanaatiin bakka adda addaatti iddoo kiristaanonni baay'atan jira. Iddoo musliimonni xiqqaatan jira naannoo tokkotti. Iddoo immoo musliimonni baay'atanii kiristaanonni xiqqaatan jira. Wal kabajuudhaan, wal danda'uudhaan, wal jaallachuudhaan jiraatama wajjin. Jireenya hawaasummaa keessattis waliin jiraatama. Ayyaanumallee walii kabajuudhaan, wal waamuudhaan, waliin nyaachuudhaan, waliin dhuguudhaan haala akkasiitiin kabajama akkan argetti. Ayyaanni baranaa kunis immoo akkuma ilaalutti haaluma kanaatiinidha kan inni kabajamee oolee. Ayyaanonni kun duraa duuba ganamaa fi sa'aatii boodaa kabajamu malee mawlidiin ganamaa kabajamu. Ayyaanni fannoo immoo sa'aa booda 7 jalqabee addabaabaayii masqalaatti kabajame. Kanaaf iyyuu haala nageenyaas akkan argetti haala gaariidha. Garuu marsariitii adda addaa irratti yookiin immoo miidiyaa adda addaa irratti kanan argu bakka tokkotti ayyaanni masqalaa otoo kabajamiin oolee kan jedhamu wanta akkasii. Qilleensarra jira yookiin immoo marsariitii adda addaa irratti miidiyaa adda addaa irratti argina. Inni kun egaa haala sana kan hiikamuu qabu ayyaanni sun kabajamuu qaba. Otoo hin kabajamiin ooluu hin qabu. Ayyaanni masqalaa har'a miti kan jalqabame waggaa dhiiraadha kan lakkoofsise.
kaleso kini mod ingada yanni kun kabajame ton tin kare ro gamie kamie ka kabajama tore wante etv qamni wakkasana jiru kristanon mirgisani e gamada wante e namumman sani kabajama da wante amantan sani kabajamu fi qaba wante etv qamti motumma bakkasana jiru le oddo maskala yanni maskala hala neginya tinistawdanda hala dadda tinistawdanda wante oddon sunille baraqu futti baranga ya butu kan in kabajam ni jere eye isa kanaga kana to kofa qamni motumma kana furu qaba lama famo qamni mana man tawto do stawa idolle qamni mataskana kana oke mana kristana kana bakabu amanta kana bakabu ulle irratto jete ayyanni maskala ayyanni damara ayyanni guba kuni gara fula duratti kuma lama fuda torba kandi kabajam irratte jechu qaba kana fiyu kabin finnet baye namati tola baye gari halina genyas baye baye sachu marmade yen abakenye gudasa galatoma yen baye gari da karginetis geru derbi derbi bakotto koto korrettimo iyolluna yana kana sin kabayne lejiru orthodox tawaido tahani dimmoto tokoto koni sol kabate gidran tokoto kos kan iraga ture akajiran ubata jirra geru akoli galatti qoqa tokko dubbanna woli galla woli mariyanna wonti nur kisun injiru amantan keny addada ataw male obbulumman keny akabiyattis akasabatis akkan tokko akatani ubatani rakkon yujratille kesumattu yiro maskalli kunuf yiro cuppan duf wonto takkasitti deemun kun tikkoshi addadumma umudanda ajini yada maalifi fanno jechuun matuma saatti jaalala jechuudha fanno kabaja namni jibbiin salallabu jira jedhitan iyyaaduun maalifi fanno ala jennu jalqaba rakan sammukeenyatti dhufu jaalalaaf tokkummaa kan jedhu jechuudha kanaafu namoonni kanan barbaanni tokko tokko darbanii jiraachuu ni danda'u sun immoo hubannoodhaan eefilaameedhaan oliigalteedhaan etu keessatti ilaalame baay'ee gaarii natti fakkaata akkuma isin jettan abbaa keenya akka finfinneetti akka biyyoota tokko tokkottis haala gaariidhaan kabajameera bakka tokko tokko irrattis immoo ayyaana kanas kan hin kabajine waggaa jaha guutuullee ayyaana kanatu hin kabajiin kan bu'aa jiranillee jiru kanaaf akka biyyattiitti mootummaan biyyatti bulchus dhimma kan dhimma qaama laallatu wajjiniin tahee ituu furtuu argate bor waan gaarii arguu dandeenya yoo san antaane garuu kara fuunduraatti waan biraatti deemuu danda'a jedheen yaadaan illee akka kootti barsiisaas irratti amma dhimma ayyaana masqalaa kana wajji wal qabate ayyaanni masqalaa ayyaana nageenyaati ayyaana jaalalaati ayyaana tokkummaati ayyaana afuuraati ayyaana amantaati kanaafiyyuu kana wajji wal qabate sodaatamuunis hin barbaachisu waayee nageenyi akkas ta'an booraa kan jedhu sani mana amantaa ortodoksii keessatti nageenya lallabdii jaalala lallabdii tokkummaa lallabdii nama kam wajjiniinu uumama kam wajjiniinu nagaan jiraadhu jetti mana amantaa keenya waan ta'eetiif haalli fannoo wajjin wal qabate biyyuma kanaatiif iyyuu biyya kanaatiif iyyuu bu'aa guddaa buusaa waan ta'eetiif ayyaanni kun bakka adda addaatti iddootti hin kabajamnetti illee mootummaan irratti xiyyeeffatee kansaati amantaan kamiyyuu amantaa kamii gadi miti amantaan kam guddaa amantaan kam xinnaa amantaan kam qulqulluu amantaan kam xuraa jedhame wanti adda qoodamuu hin jiru wal caalchifamuu hin jiru amantaan abbaa isaatiif amantaadha akka amanettidha akka hubatettidha akka fudhatettidha amantaan ortodoksii ani xamanu ani akka kotti akka dhuunfaa kotti. Amantaa dhugaa amantaa sirrii daandii kiristoositti nama geessitu daandii mootummaa waaqayyoo nama dhaalchiftu daandii dhugaati daandii ifaati daandii sirriidha jedheetan itti amana amantaa kootii waan ta'eetiif kana waan ta'eetiif amantaa kana otoon qaama mootummaa sootoota otoo sarbuu baate yookiin immoo maal jechuu barbaadeeni yeroo tokko tokko wanti ilaalamu iddoo tokko tokkotti hacuuccaa amantaa kana hacuuccaa akka saba tokko hacuuceetti. Keessumattuummoo abbaa keenya afaan keessanitti qabeen ortodoksii oromoo jechuun akka qaama biraatti namoonni ilaalan jiru akkuma sila isin gubbaa irratti kaaftan amantaan kan biraa obbolummaadhaan jaalalan tokkummaan kan jiraatan akka jiran hunda namoonni kan biraa immoo amantaa kana sirriitti baratanii yookaan waa'ee dhimma amantaa kana sirriitti gadi fageenyaan baratanii ituu hin beekin amantaa ortodoksii kana qaama biraatiif kennanii ijoolleedhumallee. Oromoo ta'anillee akka biraatti akka laaluun kunis waan jiruuf kunis sana keessatti tuulaalame gama biraatiin immoo akkuma isin gubbaa irratti kaaftanii ortodoksii irra mana amantaa irra sharafallee kan argatu mootummaadha
ayyaanota kanaan ol qabate jechuudha. Fakkeenyaaf ayyaanni gurguddaa akka biyyattiitti beekaman ala dhufu koo sirriitti kan fayyadamu hoteelota mootummaa sharafnillee kan galuuf turistoota biyya alaatii dhufanirraa qarshii gurguddaa argachuu kan danda'u mootummaadhaayyu. Bataskaanni ammana wanti ishiin argattu jennee wanti nuti yaadullee hin jiru. Lallabaa fi keessummaa ishee simachuu haala tasgabbii haala jaalalaadhaan gaggeessuu fi abbummaadhaan ayyaana kana kan ishii waan ta'eef gaggeessuudhaan ala gama qabeenyaa fi gama sharafaatiin illee kan argatu mootummaadha jechuudha. Kanaafuu mootummaan kana sirriitti tu keessatti ilaalee baay'ee gaariidha. Gaara amma godaatti kan jirusa jedhudha abbaa keenya. Egaa mee kanaan wal qabate abbaa keenya wantoonni tokko tokkos ni kahu. Fakkeenyaaf ayyaana baranaa irratti wantoonni nuti argine jira. Keessumattuu wanti abdii namatti horu, wanti gammachuu namatti horu, kara fuulduraatti tajaajilli kun sirriitti babal'ata jennee wanta abdii nutti horu wantoonni nuti argine jira. Keessumattuu faarfattoonni keenya, tajaajiltoonni mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo, ijoolleen qooqaan tajaajiluu fi lallabuu danda'an uffata aadaa uffatanii kabaroo kanaan rukutanu maqoomiyaa qabatanii tsanaatsaniidhaan waaqayyoon ala tajaajilan ala galateeffatanu nuffi tokko malee gammachuudhaan ala faarfatanu arginee miidiyaalee garaagaraa irratti akka biyyattiitti illee suuraan garaagaraa ilaalamaa baay'ee namoonni kan itti gammadan jiru. Gama biraatiin immoo namoonni tokko tokko qeeqa kan kaasan jiru. Maal kaasuu uffata aadaa kan uffatanii mana amantaa Ortodoksiitti ol seenuun gaarii miti amantaa deeguu danda'a aadaa mana amantaa keessan gashiinaa kan jedhan jiru. Namoonni tokko tokko jechuudha. Kanaafuu kan akkamitti argitanii huccuu aadaa uffatanii tajaajiluunii fi tajaajilamuuni amantaa burjaajessa immoo amantaa cimsaa deema? Ayyee baay'ee gaariidha. Gaaffii gaariidha. Gaaffii ijoodha. Maaliifi amantaa innaa jedhamu amantaan tokkittiidha. Amantaa sanatti immoo kanneen amanummoo namni amanummoo namsa abdaneessa ta'edha. Qooqaatiinis aadaadhaanis ilaalchaanislee karaa adda addaatiin nama adda ta'edha. Kan amantaa sana keessatti hammatame amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti hammatame kan jiraatu yookiin immoo kan amanu saba adda addaati. Qoonqni isaa adda ta'uu danda'a, aadaan isaa adda ta'uu danda'a, maalummaan isaa adda ta'uu danda'a, duudhaan isaa adda ta'uu danda'a. Garuu amantittiin tokkittiidha. Amantittii jalatti hiriireetu amantittii qabatee jiraata. Kanaaf iyyuu uffata wajjin wal qabatee manni amantaa Ortodoksii uffata bilisaaf bilisaan adda baastee jirti. Tokkoffaa mana amantaa Ortodoksii keessatti uffata kana uffatiin kan jedhu hin jiru. Kan inni jiru dhiirri wayyaa dubartiin uffatiin, dubartii wayyaa dhiiraan uffatiin. Seera keessa deebii boqonnaa 22 lakkoofsa 5 irratti. Akkasuma immoo Qorontoos isa tokkoffaa irratti soo ilaalle, achi irratti soo ilaalle, boqonnaa 11 lakkoofsa 1 jalqabnee yoo ilaalle, innis achi irratti maal jedhaa? Warri dhiiraa yeroo kadhannaadhaaf qophaa'an, yeroo kadhatan uffata akkasii itoo haguuggatiin akkasittaa kadhatanii. Warri dubartootaa immoo yeroo kadhatan, yeroo kadhannaadhaaf qophaa'an, yeroo fuula Waaqayyoo fuuldura dhaabbatanii dabbasaa isaanii dhoksanii wayyaa isaaniitiin sammuu dabbasaa isaanii yookiin rifeensa mataa isaanii haguuggatanii haa kadhatanii kan jedhu uffannaa mataa isaa danda'e qaba. Garuu immoo akka nama waaqeffataa tokkotti, akka kiristaana tokkotti, nama Waaqayyootti waaqessu tokkotti uffanni mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessa kan jiru. Albaasaat kan jennee nuni karaa afaan Amaariffaa isaatii afaan Ingiliziitiin kan dubbannu qulqullaa'oo kan ta'e kan luboonni uffatanii sirna galatootti raawwatan uffatanii sirna kidaanitti raawwatan tajaajila mana amantaa keessa jiru kan itti raawwatan kan mataasaa danda'eera. Uffata qulqullaa'oo jedhame inni mataasaa danda'ee jira. Garuu immoo uffata sabni kamiyyuu uffata aadaasaa uffatee uffata isa calaqqisiisu duudhaasaa aadaasaa maalummaasaa tin qabatee deemee mana kiristaanaa deemee waaqeffachuu danda'a. Mana kiristaanaa dhaqee qorrubuu danda'a. Mana kiristaanaa dhaqee sirna galatoo irratti hirmaachuu danda'a. Wanti isa dhorku hin jiru. Amma egaa yoo kana ilaalle qoomni isaa danuu adda adda akkuma ta'e uffanni isaas adda adda uffata aadaas adda ta'e uffatee dhufee waaqeffatee ayyaana masqalaa kabajee yookiin ayyaana fannoo kabajee ayyaana cuuphaa kabajee ayyaana adda addaa kabajee galuu ni danda'a kiristaanni kamiyyuu. Inni kun uffata qulqulluudha, inni kun uffata xuraadha. Hansaba tokko sirriidha, hansaba tokko sirrii miti jedhamee halluu wajjin wal qabatee yookiin immoo kalarii adda addaa wajjin wal qabatee wanti balaaleffamu jiru. Yeroo baay'ee garuu iddoo baay'eettis kan nuyi hubannu, kan nuyi arginu, namoonni baay'ees immoo kan nuyi eeran, kan nutti himani, fakkeenyaaf uffata aadaa Oromoo kiristaanni tokko, haati tokko, amma kana dura kan mudate jiran, haadha wayiitii
mucaan shi farfata guyyaa dilbataati tajaajila mana kiristaanaan tajaajila haadha sana gaabbii galte luba bira deemte gaabbii galte qurbaanaaf yeroo isheen dhiyaattu uffata aadaa oromoo kan ta'e isa uffatteetu bataskaana dhaqxe qorrobuu dhaqxe gaafa isheen qorrobuu dhaqxu bataskaana gaafa isheen seentuuti luumni achi keessa tajaajilu sun maal jedhu wayyaa kanaarra uffattee qorrobuu hin dandeessu jedhee yeroo dhorke jira qabatamaadha kun seenaa qabatamaadha. Mudannoo qabatamaadha. Wayyaa aadaa Oromoo sana uffattee waan dhaqxeef haati sun qorrobuudhaan waan dhaqxeef uffanni kun qurbaanaaf siin ta'u waan ta'eetiif deebi'ii jedhee luumni sun yeroo inni haadha akkasii kana deebise qurbaanarraa yeroo inni dhorke jiraa jechaadha. Inni kun mana amantaa keessatti yakka guddaadha kun. Wanti akkasii kun wanta dogongora guddaadha inni akkasii kun. Kanaafiyyuu. Ayyaana masqalaa wajjin wal qabate uffata aadaa isaanii uffatanii sabni kamiyyuu uffata aadaa isaa isa calaqqisiisu maalummaa isaa ibsu uffatee dhaqee ayyaana masqalaa kabajuu danda'a. Garuu warri ittiin tolle jiru warri hin jaalanne jiru warri ija diimeffatan jiru aadaa tokko bichaa qabatanii kan deeman afaan tokko bichaa qabatanii kan deeman duudhaa tokko bichaa qabatanii kan deeman yeroo isaanii uffanni isaanii qulqulluu ta'e. Intaa yeroo sabni biraa immoo uffata bira uffata isaa immoo aadaa isaa uffatee yeroo inni dhaqu immoo uffata xuraadha yookiin immoo sirrii miti kuni waaqayyoon jaallatu uffata akkasii jedhanii yeroo balaaleffatanii agarra. Namoonni kun namoota hin galamneef namoota hin hubanne namoota baay'ee kan bataskaana keessaa yaasan namoota baay'ee kan duubatti deebisan namoota baay'ee kan amantii jijjiirsisaniidha namoonni akkasii. Ilaalchi isaan ilaalan ilaala saba tokkoo ulaantummaa saba tokkoo ulaantummaa afaan tokkoo ulaantummaa aadaa tokkoo ammallee kana xuraawwataa jira. Yeroo ammaa kana biyyittiin mirga sababsaan lammootaa seerri biyya kanaa mirga sababsaan lammootaa kabachiisee yeroo jirutti illee haa kabajamuuf yeroo jedhutti illee keessumaa immoo mana amantaa keessatti da'oo godhatanii kan namaa cuucan uffata aadaa namaa kan balaaleffatan afaan namaa kan tuffatan baay'een isaanii jiru. Isa kana sabni keenya ummanni keenya irratti xiyyeeffachuu qaba. Abbootiin amantaa irratti xiyyeeffachuu qabu. Kanaafiyyuu afaan kamiyyuu afaan kamiin hin caalu afaan kamii gadi miti aadaan kamiyyuu aadaa kamiin hin saba kamiin caalu saba kamii aadaa saba kamii gadis miti kana waan ta'eetiif namni kamiyyuu uffata aadaa isaa uffatee maalummaa isaa qooqa isaa uffata aadaa isaa kabajee dhaqee waaqayyoo waaqessuu danda'a. Keessumaan baay'ee namatti tolu nama gammachiisu adaama irratti ayyaana masqalaa bara kana kabajame. Adaamaa irratti faarfattoonni yookiin immoo waldaan duukaa bu'ootaa fi kiristaanonni baay'een isaanii achitti ayyaana masqalaa adaamaa irratti namoonni kabajanii uffata aadaa isaanii uffataniitu. Keessumattiyyuu amma ayyaana masqalaa kan baraan 2016 kana adaamaa irratti ayyaana masqalaa kabajame irratti yoo ilaalle waldaa duukaa bu'ootaa miseensisaa faarfattoonni adda addaa tajaajiltoonni adda addaa. Uffata aadaa uffatanii dhaqaniitu kan isaan ayyaana sana kabajan. Isa kana namoonni tokko tokko ilaalanii maal jedhu akkamitti wayyaa aadaa uffatame akkamitti ulee abbaa gadaa qabatame akkamitti mataatti uffata abbaa gadaa mataatti maratanii akkamitti ayyaana masqalaa kabaju ayyaana mana amantaa kabaju ayyaana afuuraa akkamitti kabaju jedhanii warri waan hin taane dubbatan iji isaanii diimatu baay'een isaanii jiru. Sabni kamiyyuu aadaa isaa qabatee afaan isaa qabatee. Maalummaa isaa qabatee waaqayyoo waaqessuu danda'a. Mirga isaatii jechaadha. Kana waan ta'eetiif warri ittiin tolle jira warri hin jaalanne jira warri hin fudhanne jira isaan maal ilaalu yeroo hunda iji isaanii kan ilaalu saba tokko olaantummaa saba tokko olaantummaa aadaa tokko olaantummaa amantaa tokko olaantummaa maalummaa tokko bichaa kan ilaalan jiru waan ta'eetiif jaarraa 21ffaa keessa jirra. Kan biraan immoo asuma irratti abbaa keenya namni aadaa isaa fi safuu isaa. Seenaa isaa sirriitti yoo hubate bakka nu dhorkuu danda'a jedhanii warra yaadantu iyyuu warra yaada booda tafaa jechuudha. Namni seenaa isaa fi aadaa isaa duudhaa isaa sirriitti yoo beekee irra caalaa iyyuu bataskaana isaa jaallata. Inni tokkoffaa kan uummanni keenya baruu qabu. Inni lammaffaan Phaawulos fe'e seera hojii ergamtootaa 17 irratti yoo argan tajaajila ala deemanii saba fakkaatanii aadaa fakkaatanii uummata fakkaatanii gadi bu'aniiti kan jirre wangeela lallaban jechuudha. Kanaafuu diqqa. Maala yaadaa namoonni garraamummaadhaan kanuma dura wanta timamaa dhufe hubachuudhaan kan dubbatan namoonni keenyas tokko tokko jiraachuu danda'u. Warra kanaaf fakkeenyaaf uffata manoqsee kan abbaa koo kana kan keessaan an uffachuu hin danda'u amma naangoo keessatti dhufutti. Daaqoniin kan qeesii uffachuu hin danda'u. Qeesiin kan phaaphaasii uffachuu hin danda'u.
kun uffata qulqullaa oo jedhamanii tajaajilaaf qofa mana kiristaanaa keessatti itti tajaajilamnu seera kanaan manni amantaa lafa keessatti. Garuu gara uummataatti labuunu garuu sabni uummanni aadaasaa kabajee uffata aadaasaa uffatee akka barbaadetti mana kiristaanaatti mana abbaasaatti walgalee tajaajiluu ni danda'a. Kanaafuu abbootiin illee tajaajilaaf karaa uummataatti gadi bu'an saba sanaaf aadaa sana uummata sana fakkaatanii tajaajiluu akka qaban seera mana kiristaanaa keessatti galmaa'ee waan ta'edha jechuudha. Kana itu akka kanatti nu hubatanii gaariidha. Namoonni tokko tokko kan dugoggoraa jiran yoo jiraatan. Ani kun asirratti amma wanti baay'ee gaaffii natti ta'u amma jabana kana keessa jabana namni barateera jedhamu. Namni hubateera jabana jedhamu kana keessa bara kana keessa sabni kamuyyuu uffata aadaa isaa uffatee gara bataskaanaa inni dhaqu namni itti dubbatu hin jiru. Kan biraan yeroo namni ittiin dubbatu konkolaataadhuma keessallee yeroo konkolaataadhuma qabatee deemullee yeroo miilaan karaa deemullee qooqa isaa yeroo sabni biraa sabni ka'anii qooqa isaatiin yeroo dubbatu yeroo haasa'u yeroo bilbila haasa'u yeroo karaa deemu yeroo dubbatu namni dubbatu hin jiru. Mana amantaa keessas haa ta'u daandii irras haa ta'u garuu sabni Oromoo kun yookiin immoo uummanni Oromoo kun bataskana keessatti yoo isaan afaan Oromiffaa sabni kun yeroo afaan Oromiffaatiin dubbatu. Hin sodaatamaani waanta hin beeku hin sodaatu. Dabalatee afaanuma kootiin naafa lallabamu yoo jedhe afaan kootiin naafa qaddafamu yeroo inni jedhu afaan kootiin naafa barsiifamu yeroo afaan kootiin hin faarfadha afaan kootiin hin baradha yeroo jedhu. Dheekkamsa sitti bu'aa sirrii miti kuni waaqayyo sitti gaddaa kan jedhan namoonni akkasitti ilaalan jiru. Namoonni kun garuu bataskaana yookaan dogmaa mana kiristaanaa bakka bu'uu hin danda'aniidha kan nuti jedhaa. Isa kana irratti maal jedhu dabalatee maal jedhu yoo ati amma afaan kootiin hin baradha afaan koon barsiisootti taaddisoodhaas hin jedhu. Ati amantaan kee amantaa biraati. Ati ergama qabdaa waan biraa qabattee dhufti ati lakkee afaan mana kiristaanaa qooqni mana kiristaanaa qooqa tokko isa kana jedhamudha. Kanaafiyyuu inni qooqni kenni kun sirrii miti. Kiristaanaa keessa galee amantaa kana balleessaa amantaa kana xureessaa kan jedhanii akkasitti ilaalan jiru jabana kan. Kuni gonkuma ta'uu hin danda'u. Kun warra fedhiif dhuunfaa isaanii irratti hunda'an al tokko saba tokko qofa irratti hunda'anii bakka sanaaf fayyadamiinsa argatanii tajaajilan kan biraa kara mana kiristaanaatti wal galee qooqa isaatiin aadaa isaatiin akkan tajaajilu warreen barbaadanu malee namoonni sirriitti hubachuu kan qaban manni kiristaanaa keenya ortodoksii tawaahidoon seeratti gootee qooqa afaan oromoo dubbachuun yookaan qooqa kan biraallee kan kibbaa ta'uu danda'a kan biraallee dubbachuun cubbuudha jettee wanti isheenitti lafa barreessitee lafa keessa hin jiru kana namoonni akka hubatan qaamni kan barbaade qooqa isaatiin. Waaqayyoon qooqa hunda ni danda'a ni beekas jenneeti kan nuti barannes kan nuti beennus jechuudha. Kanaaf waan danda'een waaqa isaa tajaajiluu ni danda'a. Kana uffattee maali macaafa qulqulluu irratti koo waaqayyoon uffata kee otoo hin ta'in laphee kee ilaala jedhamiti. Uffata aadaa kan koo uffadhee waan an deemeef waaqayyoon dheekkamsa waan natti buusu. Uffata aadaa biraan immoo waan an uffadhee galeef waaqayyoon mootummaa isaa banii kan naa kennu miti akka sanaa miti. Qullaas deemnu. Qullaallee yoo deemne waaqayyoon uffata keenya jenneeti kan nuti amannu. Namoonni bara hosaayinaa sanaa qullaa isaanii turan miti fuuldura waaqayyootti kana kennaa isaa jara uwwise jenneeni kan kitaabni qulqulluu nutti himu. Kanaafuu garuu waan nama dogoggorsiifne waan cubbuutti nama geessisne qullaa ala jennu wanta ta'u namoonni tokko tokko jiru amma fakkeenyaaf waan nama saalfachiisu seenaa bataskaanaa kan hin eegne uffata uffatanii galan jiru sun seerri bataskaanaa ni dhorka. Garuu uffata aadaa uffatanii aadaa ofii fakkaatanii saba tajaajiluudhaaf uummata fakkaatanis galuu kana immoo manni kiristaanaan dhorkitu haala gaariidha dhaloonni itti afuufu atajaajilu jennaa jechuun barbaadaanis gara kootiin abbaa keenya. Egaa ergaa xumura irratti yoo qabaattan ergaa qabdannu dabarsitanii waltajjii keenya gara golobootti deemna. Ayyee baay'ee galatoomii barsiisaa keenya barsiisaa iluu egaa ayyaana masqalaa kana wajjin wal qabate ayyaanni kun kan kabajamee darbe haaluma gaariitiin jenneerra. Bakka tokko tokkotti qormaanni tokko tokko akka carratee jiraachuu danda'a. Bu'i bahiin tokko tokko jiraachuu danda'a. Garuu immoo akka ilaalletti akka hubanneetti ayyaanni kun ayyaana gaariidha. Ayyaana masqalaa kana kabajuun kiristoosiin kabajuudha. Abbaan ayyaana kanaa gooftaa kee Yesuus kiristoosidha. Jaalala nu barsiisee, nageenya nu barsiisee, waltokkummaa nu barsiisee, walii ta'uu wal gargaaruu, lubbuu isaallee dabarsee nuu kennuusa. Nunis tokko tokkoon keenya akka walii gallu wal gargaaru walii tollu akka wal deeggarru akka wal jabeessinu akka wal cimsinu keessumaa mana amantaa keessaa wal gufachiisanii wal baasuu otoo hin ta'in gara mana kiristaanaatti wal fiduu gara mana amantaatti wal fiduu
نمت قبل لغارغارو نما قد اللي تازقب بيسو قمت جيسو وكين مو غارغاروني باية برباتش سادة وانت يتيفي يرو باية منا كريستيانا كيساتيكا وانت جالكسو يكو قودين سجراتشو دان دا افانين كوال قودو عدادا كوال قودو انانو دان كوال قودو جراتشو دان دا انا كسي نمباسو جبانا كنا كيسا نمباسو يرو كنا كرا واك ايو جنينيس والود ابسيسا واك ايو جنينيس والود ابسيسا نمو جنينيس والود ابسيسا وانت يتيفي جبان نتو كتاني عدا كيني ولي كباني افان كيني ولي كباني معلومة كيني ولي كباني سفو ولي ايغني تو كتاني واك ايو واك السوتو نرى ايغما افان انكون كل كلور انكون ترال انجلو عدا انكون سرميتي عدا انكون سرريد اكنجلو ايسوتو نرى ايغما جبانا كنا كيس ايسوك امنا كانا وانت ايتيفي يرو باي برماتلين عندي ماما منا كريستانا كيساتي برماتلين سوني أما بودا غرو مالي دا أكا كتام نقول كلون نجدوتي أكا بوتين كينيا نجد أنت كل كلون سنو دوسي نجدوتي أكا بوتين منا منتا نجد أنت أكا ستك أبان نديمو كامنا مالي أكا برماتلين عن أي قوك أكا نقفت اسكيساتي تجاجي لما توري أما ساكا تتفوفو كبا جد أمي حالا أكا ستين نديمو وجوانا كانا كيسا نديم سيسو كرافا غوس نديم سيسو وانت اي تي في نانو كبات يودان افان كباتين تجاجلو افان كباتين تجاجلمو نانو اوروميا يودان افان اورومي فاتين تجاجلو افان اورومي اورومياات او افان اوروموتين تجاجلمو افان اورومون تجاجلو نانو كابامو يودان بيي تگراي يودان نانو تگراي يودان افان تگري تگري فاتين اوكينمو تجاجلو تجاجلمو نانو امارا يودان افان اماراتي تجاجلو تجاجلمو اكا افان سبسنات هادان سبسنا ايگامي دودان سبسنا ايگامي سفون سبسنا ايگامي اتين تجاجلو تجاجلمو تنور را ايگاما ماني اكا دوري اني قوكا توكو هادا توكو افان توكو معلومة توكو نجرو جوانا كانا نجتو ورر كانا اكتت الالاني ايزو قبو كانا لا ارغانكو إيين كابا جمتو تاف جالة تمتو تاكين باكا جرتانوت إرا ديبين نغاني سنيفة بايتو إيشا قوبين غويا عراف راني سنيد ياني وفتا آداء أكاسمو سيفو آيانا مسكالافي مالكي سدر بني برات همو أكاميتي كابا جوفي تجاجلو داندين سجد راتي كافني أباكين قوموس أباول لكيدان ميت أكساو جنين تورتي غوني جرى تورتي كانا كي ستس أبانكين وادنو كاساني وانو برسيس أكاسمو سيمو وانغرف مدرات نو ففسي سودان دو كاساني دوبتاني رو دوغما تلفجينين او سي اني كوني سيمو سغالي امتاتي سغالي من كريستياناتي اكاسو ما سيمو آدان سفون دودان امتافي اكاسو ما سيمو قوك ان تجاجلون بيوتن هندررت سرت اكا تجاجلمانو تلفجيني او جتا جرودا كناف قوبي كان قوبي سيني كاركي سنت اسنين جيني قوبي قويا هررا قباني اسنين فيان اسرت قولمني جرى قوبي قوان والين انا برسيسا هايلو ايلا اكا سمسيمو اوغي سيكا ميراكينيا دياقون جالل مولاتو تي قوبي قوان كامبرو تلفجيني او سيني وجيني نغانتورا